Qabsaa'uu danda'utu nurra jira. Deddeebisnees walitti dubbannee jirra. Maa inni qabsaa'uun kun jireenya uummata kanaa haa jijjiirru. Waa biraa miti. Waa biraa miti. Rakkoo bulchiinsa gaarii, rakkoo maalii nu jennu kun abbootii qabeenyaa keenya dagannee jirra. Yoom nutti dhufanii beeku? Yoom nuti ofitti waamnee beekna? Yoom ijaarree beekna? Hojii dinagdee, hojii misoomaa naannoo keenya keessatti ofis fayyadanii biyyas akka fayyadan akka jijjiiran yoom taasisnee beekna? Karoora akkasiitu qabna. Baay'ee garuu naasufne. Yoo waan akkasii qabaanne irratti hojjenne qabatamatti lafarra eessa jira? Kanaaf abbootiin qabeenyaa keenyas dhimma faayidaa dhuunfaa isaanii qofa otoo hin ta'in ofis fayyadne biyyas fayyaduu qabna. Amantaa jedhuun ammaan booda hojii misoomaa keenya keessatti hirmaachisne hojjechuu qabna. Yoo sana ta'e dinagdeen kan jijjiiramu. Hayyoota keenya beekumsa waa hundaa warra fixannee biyya hoogganaa jirru miti nu. Beekumsaan deeggaramuu qabna, gargaaramuu qabna, utubamuu qabna, yaada haaraadhaan, qorannaa haaraadhaan, maaliif daayinaamizimii jijjiiramaa deemu keessatti nu of jijjiiruu kan dadhabaa jirru. Sanaan dafnee madaqnee haala jijjiiramaa deemaa jiru sana keessatti hubannee hojjechuu maaliif kan nuti dadhabaa jirru. Kanaan waan hin utubamneef beektonni hayyoonni keenya beekumsa qaban idea makers nu deeggaruu nu gargaaruutu irra jiraata. Nuuf jedhanii otoo hin ta'in dirqama lammummaa qabu waan ta'eef. Sanaaf immoo nuyi open balballi keenya banaa ta'uu danda'utu irra jiraata. Sanaaf waltajjiin isaanitti affeerre isaan waliin gahee isaaniitti taphachuu danda'an, itti nu deeggaruu danda'an, gumaacha isaaniitti ba'uu danda'an uumuu fi danda'uun nurra jiraata. Haa ta'uti garuu isaanis gama taa'anii nu komachuu qofa otoo hin ta'in, gama taa'anii hanquu keenya lakkaa'anii nu balaaleffachuu duwwaa otoo hin ta'in anis maalan hojjedhee jedhanii of gaafatanii nu deeggaruun nu gargaaruun irra jiraata. Yoo kana hojjenne, yoo akkasitti wal utubnee wal gargaarree waliin hojjenne hin jijjiirre. Wanti hin jijjiiramne immoo hin jiru. Nuyyuu dhaaba jedhamnee gurmuu qabsaa'otaa kan jedhamne bar jijjiiramaa fi waa biraan miti. Qabsaa'oon kan nu barbaachise jijjiiramaaf. For change jijjiiramaa fi waa biraan miti. Yoo hojjenne hin jijjiirre. Yoo teenye hin banne. Biyya balleessine. Ammas rakkoon uummanni keenya qabu rakkoo bal'aadha. Rakkoo bal'aadha. Dhugaadha jijjiiramni nuyi finne jira. Rakkoo bal'aa, rakkoo bal'aa. Hiyyummaa bal'aatu jira uummata keenya keessa. Wanti nu qaanessu ammallee baay'eetu jira. Garuu immoo waan nu hojjetu gaaf tokko jijjiirama naa fidu jedheet abdiidhaan kan nu eeggatu. Abdiidhaan. Kanaaf dhaabbannee haa hojjennu. Akkuma kaleessa waadaa walii galle, waadaa walii galuun sagal walii kalaqachuun mataa isaatiin gahaa miti. Hojjennee argamuudhaan, hojjennee jijjiirama qabatamaa finnee argamu. Yoo kana taane uummanni keenya nu kabajuu miti mataatti nu baata. Agarree jirra seenaa keenya keessatti. Waan xinnaa hojjennee mee waggaa 27 duuba deebi'aa yaadadhaa. Waggoota 3, 4, 5 keessatti waan gaarii yommuu hojjennu uummanni keenya hammam akka inni mataatti nu baate hin beekna. Agarreerra kanas waan dhamdhamne hin beekne miti. Yoo immoo karaarraa kaahannu muguu jalqabnu immoo hammam akka inni nu adabus agarree jirra. Kanaa ol wanti barnootaaf muuxannoo nu ta'uu danda'u hin jiru. Waan ta'eef an qulqullummaadhaan warri hawwii jireenya ofii jijjiiruu qabna qabnu kana keessatti hirmaannee jireenyi keenya jijjiirama karaa qaxxaamuraatiin jennee yaadnu yoo jiraan ammaan boodaan iddoon kun iddoo akkasitti filatamu miti jedhee tayyaada. Iddoo akkasitti filatamu miti. Haalichi kanaaf mijaa'aa miti waan ta'eef. Kanaafuu an ayyaana kana yommuu kabaju guyyaa har'aa rakkoo uummata keenyaa yaadachaa, rakkoo kaleessa keessa turre, dukkana kaleessa keessa turre yaadachaa, hanqina keenya yaadachaa, ammaan booda jiruuf jireenya saba kanaa uummata kana akkamitti jijjiirraa, akkamitti jijjiiruu qabna, tokkoon tokkoon keenya maalan hojjedha jennee ija kanaan Yoo ilaalle dhugumaan ayyaanni keenya ayyaana gaarii fi waggaa har'aa immoo Waaqayyos nu gargaaree hojii milkii qabu, hojii gaarii hojjennee kanaa olitti akkasitti galma keessatti walitti qabamnee mataa gadi qabannee kan kabajnu otoo hin ta'in bakkeetti baanee sirbinee kan kabajnu ta'a. Uummata keenya waliin. Waan ta'eef ani akkasitti haa hojjennu, yoo hojjenne immoo jijjiirama finnaa. Finnees arginee jirra waan ta'eef kana hojjechuudhaan guyyaa kana ija kanaan yaadannee hundi keenyayyuu uummanni keenyas, abbootiin qabeenyaa keenyas, hayyoonni keenyas, jaarsoliin keenyas, abbootiin amantaas haa ta'u abbootiin gadaa waliin taanee wal gargaarree jiruuf jireenya uummata keenyaa naannoo keenyaa haa jijjiirruun jedha fayyaa ta'a.